እሺ مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. إن شاء الله كن بروتك إن كتابة تجويد المصور. صدري واهي مديوني را مدي لي إلى لي تر مديوني إلى لي تر جتشو. Barnoota darbe keessatti yoo ka yaadattan taatane maddiin kun sadumatti qoode abbaan kitaabaa laazimiif waajibii fi jaa'iz jechu. Maddul laazim, maddul waajib, maddul waajibi akkasuma jaa'izitti. Jaa'iz kana jalaa maddu silaa kubraa, maddul caarida lissukuun, maddul liin, maddul munfasil jala jira jechu. Sanarra darbee maddiin kun walirra jabaadha qabaa jedha. Walirra jabaa fi laafaadha qaba maddiileewwan kun. Maddiiwwan irra jabaan maddiidha maddul laazimii. Inni lammaffaan itti aanee maddul muttasili. Sadaffaan maddul caarid. Afraffaan munfasil. Shanaffaan maddul badalii jedhe. Kanaafuu maddiileen kun qubee tokkorratti fakkeenyaaf maaliif irra jabaa fi walirra laafaa isaatii walirra jabaa beekuun jecha tokkorra fakkeenyaaf maddiin lama dhufa. Gaafa maddiin lama dhufe isa kam fudhannee isa kam dhiifnaadha. Siigalee isa kam fudhannee isa kam dhiifnaadha. Kanaafuu gaafa harfii tokkorratti maddiin lama kan dhufu ta'e isa irra jabaatu hojjechiifamaa jennee dabarfan. Yoo ka'anii immoo jarri lamaanuu kan wal qixxaatanu ta'anii hoo jecha tokkorratti maddiin lama argamee jarri lameenuu sadarkaan isaanii wal qixa yoo kan ta'u ta'e hoo isaan lamaanuu wajjiniin hojjechiifamaa jedhe. Ammas itti fufe qaacidatu aqwa sababayn jedhe. Qaacidaa heera irra jabaa sababaa lamaanii keeysatti dalaysiise. قال العلامة المقرئ نجد نمني أكان علمي بيكو قرانا كان نما قرآن نما قراسس إبراهيم بن علي إبراهيم بن علي علي شحاتة السمن السمن سمودي ما مكان ساتو سمنودي رحمه الله تعالى ربي رحمة إسافة قدو أكجدي إبراهيم بن علي ألبوتي وما توقف دبا أفريب دبدم إسا قلت كان دوئ إنجدو ما جتشو بر أكجدي أقوى المدود بيتي اتكائي ولا لو اتكائي أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل وسبب مد إذا ما وجدا فإن أقوى السببين انفردا. أقوى المدود الرجب مديدا مدوني لازم مد اللازم فما اتصل لما فانمو إسا اتصالة مدي متصل واجب المتصل إسا جنسا فعارض صرفان ممد العارض للسكون فذو انفصال أكسم صاحب أدب هنساتي مد الجائز المنفصل جتشو أفرفان فبدل شنفارة مبدلي وسببا مد سببا مدي إذا ما وجد gaafa ka'anii argaman harfii tokkorratti فإن أقوى السببين irra jabaan sababaa lamaanirraa infaradaa kophaa bahanii ni maddii tanaa jedhe. Eshi tambiih jedhe hubachiisa jedhe. Hubachiisa tokkoffaa man madda alcaarida lissukuun caarida lissukuun namni dheeresse min alqurraa'i qurraa'otarraa bimiqdaar qadrii harakatay harakaa lamaanii Amma dheengaddaa waan tokko dabarsinee turre. Inninis maali? Maddul laazim qadrii isaatii fi hamaddii isaa irrattis walii galamee jira jenna. Muttasiliin maddii isaa irratti walii galame qadrii isaa irratti walii hin galamne. Caaridan lissukuun asii bakkeen isinii kaasuu barbaada. Caaridan lissukuuniin kuni li'annahu mudda bihamlihi. Maddul caaridan lissukuun ni dheereffame bihamlihi isaa qubsiisuudhaan maddul laazim irratti akka maddul laazim isa deemsisuudhaan karaa maddul laazim irra bahe irra baasuudhaani kulliyyan aw juz'iyyan guutuudhaa fi cinaa tokko jennee dheengadda dabarsinee jirra yoo yaadattan taatan. Kanaaf isa san ibsuu deema amma. Man madda al-caarida lis-sukuun barichaati hubadha. Namni maddu al-caarida lis-sukuuniin dheeresse min al-qurraa'i qurraa'otarraa bimiqdaari harakatayn likkii harakaa lamaanii namni maddu al-caarida lis-sukuun maal jenneen jaa'iz maddu al-caarida lis-sukuun maddu al-badal maddu al-ciwad akkasuma maddalliin hangam dheereffamaa isaati irrattii fi ni harkifamaadhaa fi hangam harkifamaa irrattis walii hin galamne hin jenne. Eeywa gariin ulamaa'ii harakaa lama qofa harkifamaa jedhan, gariin harakaa afurii, gariin immoo hoo harakaa jahaa jedhan maddul caarida lis-sukuun bakka saditti bahan jechuudha. Kanaafuu من مد العارض للسكون عارض للسكون من إيرس من القراء قراء ترى بمقدار حركته قدري حركة لماني من إيرس لم يعتد في اللكة والنجد بالسكون العارض سكون إسا قياكي سألف سنة اللكة والنجد. كنافو مد العارض للسكون حركما لما حركفهم فكينيا إياك نعبد وإياك نستعين جنيتهما نستعين حركاتهما لما أكا مد الطبيعي قوني حركاتهما لحرام حركفنا مالي بركة لما حركفنا كنو سكون نسنجرو yoo ka jedhan hun taate lakkii sukuunni kun guyyaa keessa dhufe sukuunni kun guyyaa keessa waan dhufeefi kanaafuu sukuuna isa kana hin laallu nuti. Asliidhuma isaa ilaalla malee sukuuna isa kana hin laallu. Kanaafuu harakaa lama harkifamaa jedhan. Eeshi. Ammoo namni arba'a harakaat من مد العارض للسكون من القراء بمقدار 4 حركات لكي حركة أفري مو نمني إيرس اعتد نلكات بالسكون العارض سكون قياكي سلفات إيه اعتدادا لكاتو جزئيا كنا تكو جتشو قوتو قوتوتي هلكا هني كنا تكو لكاتي أكم يوني في حركة لما كجن تاني حركة لما حركفنا يو كان جن تاني أكم الطبيعي أجتشو حركة لما حركفنا يو كجن تاني سكون ندفيرا سكون ندفيرا سببا مدينا سكون مد اللازم والفقة تنجني مد العرض للسكون مد اللازم فكينيا سببان إسا سكون متي ولا الضالين مدي بودا وبين السكون ندفورا مت إيه أكا مد العرض مد اللازم مد اللازم السكون سببان إيه مدي إسا مد العارض للسكون كنو سكون أرجميرا كنافو نديرسنا أكا مد اللازم تمو حركة جها مالي في نركبني يوكا جنو ثاني أكا مد العارض مد اللازم حركة جها نركبنو مالي مد العارض للسكونيني مد اللازم حركان إساء أصلي دا سكون نساء دا أصلي دا عارض للسكون مو حركان إساء قويا كيسا دوفي كنافو حركات أملما أكمل حركة لما تقدم بونيفي سكون ندفير أكم مو حركة جا أكمل اللازم تقولين بونيفي سكون نساء كن قويا كيسا دوفي وانت إيفي قدي سنبوسنو أولي سنباسنو يدو لمين ومكان حركة أفرها كني نوفي جدا حركة لما tokko jedhe. Ammoo maddul caarida lissukuun namni harkise bimiqdaari 6 harakaat sajahlaat harakaa jaha qadrii harakaa jaha namni harkise اعتد لكاهته بالسكون العارض سكون عارضة لكاهته Sukuuna guyyaa keessa dhufte. Ictidaadan kulliyyan lakkaahannaa guutuu guututti ta'e. Waxamalahu isa ni deemsise cala laazim maddul laazim murra deemsise. Maddul caarida lisukuunis sukuuna isaati sababaan inni dheerate sukuuna maddul laazimis sababaan inni dheerate sukuuna kunis sababaan isinni dheerate sukuuna kanaafuu akkuma maddul laazim kennine harakaa jaha harkifnaa jedhanii harakaa jaha harkisanii. Allahu aclam. Isinii galee miti? Tanbiih galaa jiraa miti? Eeshi tanbiih jedhe hubachiisa lammaffaa. Man madda al-munfasil maddul munfasil immoo akka maddul waajibul munfasilitti dheerataa jenne dheengette. Maddul waajib harakaa 4 yookaahu harakaa meeqa jenne? Harakaa meeqa jenne maddul waajib? Jedhaa deebisaa gaa. Harakaa meeqa dheereffama jenne? Ayyee. Harakaa Harakaa jaha. jaha. Harakaa jaha. Ashi. Harakaa jaha akka maddul amma maal jechuu deema? Maddul munfasilii dheengadda maal jenne? Maddul munfasilis akka maddul waajibitti maddul waajibirratti karaa maddul waajib irra deemirra deemanii maddul munfasilis warreen lakkaa'ate jira. Hayya amma ilaallu walumaan. Man madda al-munfasil maddul munfasilii namni dheeresse min al-qurraa'i qurraa'otarraa bimiqdaarii qadrii harakatayn harakaa lamaa namni harkise lam yactadda hin lakkaa'an bimajii'i al-hamzati. Amma maddul waajib sababaan maddii dheeratu isaa maali? Hamzaadha. Siigalee qubee maddii boodaan hamzaan dhufuudha. Maddul jaa'iz al-munfasil soo qubee maddii boodaan hamzaan dhufuudha. Laakiin bakki wal dhaban maal inni maddul waajib al-muttasili maddiinii fi hamzaanis jecha tokko keessatti argama. Laakiin jaa'iz al-munfasiliinoo maddiin jecha tokko keessatti hamzaan jecha tokko keessatti garaagarummaan isaa kana jechuudha. Kanaafuu namni harakaa lama harkise lam yactadda hin lakkaa'anne bimajii'il hamzati hamzaan dhufuu fil kalimati thaaniya jecha lama keessatti jecha lammaffaa keessatti. Maddul waajib al-muttasil harakaa jaha harkifamaa. Harakaa jaha harkifamaa. Maaliif jennaani maddiinii fi hamzaan jecha tokko keessa waan dhufeefi. Maddul jaa'iz al-munfasiloo maddul jaa'iz al-munfasil immoo harakaa lamaa jedhan gariin. Harakaa lama harkifa. Maaliif jennaani hamzaan isiin jecha biraa keessa dhufte hin ilaalamu wadha. Hin ilaalamu. Maaliif jennaan akka maddul waajiba jecha tokko keessatti argama. Inni kun immoo jecha garaagaraa keessatti waan ta'eef jecha biraatirraa keessatti waan dhufeef hin lakkaa'annu. Kanaafuu maddu xabii'aa akkuma maddu xabii'aa harakuma lama goonee dabarfannaa jedhan. Aayaa. Ammoo maddul munfasil qurraa'ota irraa namni maddul muntasil جائز واجب المتصل من مد المنفصلة منفصل ندرس من القراء بمقدار أقل من المتصل متصل الرتكا قدي الرتكا حركة أفرجتهم حركة أفرجتهم نمني حركسة اعتد نلكات بالهمزة همزة لكات في الكلمة الثانية جت لما فاكي كان رفت اعتدادا جزئيا لكهنا جنا tokko harakaa afur maaliif harkifaftan yoo ka jedhanu harakaa afur wanni harkifneefi waajibis wanni inni dheerateefi harakaa maddii fi maddii boodaan hamzaan dhufuudha. Waajibil jaa'iz al-munfasilis maddii boodaan hamzaan dhufeera garuu jedhan sababa maddii boodaan hamzaan dhufeef jecha harakaa lamarra ol dabarsanii harakaa afurii. Garuu akka maddul waajibitti harakaa jaha dheeressuudhaaf immoo ulaagaa maddii waajibaa sun jecha tokko keessatti maddiif hamzaan dhufe sana hin arganne cinaa tokko irraa dhiisnee cinaa tokko ol busnee walakkuma kanatti harakaa afur kenninaafi jedhan. Haaya ammoo munfasiliin qurraa'ota irraa musaawin lilmuttasil Maddul muttasiliin wal qixa jedhee warri lakkaahate ictadda bilhamzati ni lakkaate hamza bilkalimati thaaniya jecha lammaffaa keessatti ictidaadan kulliyyan lakkaahannaa guutuu guututti lakkaahate. Akkamitti sababaan maddii waajibaas hamzaadha. Maddii boodaan hamzaan dhufuudha. Sababaan munfasilis hamzi maddii boodaan hamzaan dhufeera jecha garagaraa keessatti taatuu malee laakiin sababaan isaanii tokko ta'eera. Kanaafuu guutuu guututti akka maddul waajibittis ni harkifnaa jedhanii maddii waajibiin wal qixa godhanii ni jedha. Wallaahu a'lam. Ayyee akkas kana fakkaata hinga jecha lamaan kana mata duree lameen kana bareechaati sirriitti yoo isinii gale inni kaan guutuu guututti isinii galuu danda'a jechuudha. Akkas insha Allah. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.